Du'aa teessaniin xalabachuu dhufe, dhugaa rabbi dubbachuuf waan biraa takkaaf hin dhufne, alhamdulillah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, akkam jirtan? Nagaa qabdanii, fayya qabdanii? Guyyaa 5f isinirraa bannee jirra. Nu qofa osoo hin ta'in YouTuber Yaman hundaatu isinirraa badee. Maaliif jechuun keessan isin oolamu. Yaman shabakaan mana shabakaa jechuun mana WiFi, akka waliigalatti mana intarneetaa dhawamee Yaman keessaa. Saniif shabakumarraa WiFiumarraa hin jirru. Networkii wanni jedhama Yaman keessa ka bilbilaa yoo taate malee ka social media ittiin fayyadamuu dandeessu hin jiru jechuudha. Dabalatee ammaas tanumaa tana keessa Yaasin eegadame guyyaa 15 gahee, laakiin dhiyoo tanas Yaasin hidhame jeetiin ol bahee viidiyoo marii maruu hin jaalanne taraa tana. Laakiin alhamdulillah rabbil aalamiin, hidhameesi ozumaan annis hin dubbatin niis baheesi, alhamdulillah rabbil aalamiin. Rabbi nayyaanis baasee nagayetti haa ta'u inshaallah. Biyya tanas xiqqisoo rabshaa jira, du'aa nuu godhaan isin hin jaa. Inshaallah biyya nagayaa rabbi nuuf haa godhu. Dabalatee inshaallah tanumaaf bannee. Maaliif battee warri jettaniis, laakiin wallaahi laazim dhugaa himuudhaaf nama hedduu hagama keessaatiin dubbisee, guyyuma Yaasin hidhame jee footoo post an godhe guyyuma sanii jechuudha. Manni shabakaa dhaamee, shabakaan WiFiin networkii Yaman irraa badee, anumaa gama keessaatiin namaaf deddeebisuu jiru, shabakaan irra dhaabbatee. Saniif nama hedduu gama keessaatiin deebisuu hin dandeenye jechuudha. Namumaafuu deebisuu hin dandeenye. Maaliif har'aan tana kun amma shabakaa irra deebi'uu keenya, shabakaan edaa halkanirraa sa'aa 6 fi cinaadha moosa. Aywa, halkanirraa sa'aa 6 cina moo 7 fi cinaadha jechuudha. Shabakaan nuuf deebi'ee lollinis ni jira. Rabbiin biyya nagaa isiniif haa godhu, nagaa isinitti haa ta'u jaadhaa, du'aa godhaa. Kursiin kunis jalloodha. Kana yoo godhan jirti. Cabxee. Hin diriirtu. Saniif hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, har'aan tana guyyaan kun anaaf guyyaa gammachuutis, guyyaa akkasumattis guyyaa gaddaati. Guyyaa gammachuu maaliif sitee yoo kan jettan taate, guyyaan gammachuu har'aan tana asirii guyyaan 15n isaa har'aa jennee nuti lakkaa'u jiru. Asirii naaf bilbilee, Yaasin maniidhaarraa baheetiin jira jee naaf bilbilee, alhamdulillah rabbil aalamiin. Rabbiin kanaaf illee hamtuu irraa haa qabu. Laakiin akkuma inni jee amma duraa'u hidhaan biyya ofitti hidhaman taafaan Oromoo haasawaa obboleessa kiyya boo'echaa si hidhan rakkoo hin qabdu jee. Laakiin hedduu takka jireenyi biyyaatti hoggoo akkatti ilaaltee madiriin biyya kun ulfaataas nama fakkaata. Inshaa Allah rabbiin akka yaada keenyaa nuuf haa guutu. Rabbiin biyya namaa kana keessaas nu haa galchu. Galus yaadaniin qaba dhugaa himuudhaaf, inshaa Allah, inshaa Allah yoo rabbiin kan laaffisu tahe, rabbiin akkana yaadi yaa naaf guutu tahe, inshaa Allah. Naannoo biyya namaa tana keessatti waaran keessatti akka takka yaani umrii keessatti hin fixattu. Keessaafuu Yaman ammaan tana biyya keessa ta'an hin jirru. Haala biyya tana, haala biyya kanaa gizee ilaaltu keessa taa'uu hin feetu. Maaliif? Lolaa jira, galgaluu isaa kun dhufee gubbaarraa si dhahaa, ilmoo teetii sirraa rifataa. Saniifuu wallaahi laazim biyya kana keessaas karaa takka deemuu hin dandeessu. Carraa biyya biraa hin qabdu. Carraa biyya sadaffaa asirraa hin argattu jechuudha. Yoo argachuu feete osuma eeggattu asitti umriin teessi dhumatti malee argachuu hin dandeessu yeroo muraasa keessatti. Sanumaafuu biyya kana keessaa namni yoo kara biyyaa galleennes biittiinis xiqqishoon ulfaatti hammishee. Rabbiin furmaata isiniif haa fidu. Ja'atuma du'aa nuuf godhaadhaan isiniin ja'a. Viidiyoo kanarratti gaddi kiyya Yaman keessa jiraachuu kiyyaa fi gammachuun ammoo asrii nu bilbilee asriidhaan bee gujii, wallaahi lazim hedduu takkaan gammadee. Dabalatee ammaas nuti guyyaa meeqa shabakaa dhabee, networkii dhabee taa'u jiru. Galgala osuma teenyeen hundinuu namni ammaan tana laal lolaa jiraa miti, giseenii fi bakka san dha'uu deemu, bakka akkanaa dhawamuuf deemti, keessaa deemaa jaaniiti nama keessaa oofan jechuu. Laakiin manni kiyya kun xiqqishoo bakka silaa uummanni meeshaa jira, waatu jira jaanii itti eeganitti hin dhiyaatu, irraa fagoodha. Saniifuu irraa fagoo waan ta'eef mana kiyya kana dha'uu hin danda'anii as jirran hundinuu jechuudha. Bakka sanitti nuti walirra wali galee galgala akkanatti taa'ee mana guutuu haasa'u jiru. Gurbaan arabaa kan mana keenya kanarraa masuulaa risaala naaf ergee, shabakaan dhufee jira naan jee. Akkas gisee shabakaa bannee shabakaa seennu, subhaanallah, nama amatti akka shabakaa hin seenini. Nahuma amatti akka namaa wajji wal hin arkinii ammaan tana wal arke taanee wallaahi laazim alhamdulillah rabbil aalamiin. Asrii gammachuu yaasiniifin alhamdulillah rabbil aalamiin jee yaa rabbi du'aa tiyya naa qeebaltee jee anaa galata rabbii galchu jiru galgalaas shabakaan nu dhufe jechuudha alhamdulillah rabbil aalamiin. Shabakaan kun yoo akkanumatti jiraatee haa viidiyoo kana isiniif kan gallakkisu tahee yoo fedhanummaas tana boruu ganamaas ogguun jirriba irraa kaanee ni kuta. Saniifin halkan sa'a 8n viidiyoo kun isiniif malu jira jechuudha boruu gallakkisuudhaaf inshaallah yoo rabbi laaffisee kan gallakkifamu tahee. Akkasiin isiniin jaa warri yaasin na gaafattanis hedduu takka galatoomaa hedduu takka ulfaadhaa ifiifuu ulfa qabdaa hin yaadinii waan takkaahuu si cina jirraa warri jettanis wallaahi laaziim hedduu takka naaf galatoomaa umrii dheertuu rabbiin isiniif haa kennu jechuudha warra gama keessaatiin naa dhufe. Laakiin wanni isiniif deebisuu dhabeef tuffii namaatiif kana osoo hin tahin waanuma networkii Yemen keessaa dhabamee jiruufin isinii hin deebisinii amma garuu gama viidiyoo kanaatiin nama tokko tokko kaniiniifin yeroo hedduu wal dubbisuuf yoon deebisillee nama hundaaf waan bakka takkatti hin deebisneef galatoomaa ulfaadhaa du'aa yoo naa gootanis ifiif ulfa qabdaa hin yaaddeenii yaasin akka fedha ta'uu biyya isaa keessa jira namni isaa ka cinaa dhaabbatu jira ati immoo biyya kana keessa yoo yaaddote namni si cinaa dhaabbatu hin jiru jettanii kan na gaafattanis galatoomaa obboleeyyan kiyya ka biyya alaarraa maaliifi sagalee keenya boggunii fi WhatsAppii kana kanaan siif keenya maaliif nun deebisin jettanii ani immoo WiFi'n akka networkiin badee jechuun nama takkatti bilbilee hin himne jettanii bilbiltanii bilbilaan na gaafattanis wallaahi laaziim nama alhamdulillah rabbil aalamiin hedduu takka galatoomaadhaan isiniin jaa jechuudha yoonii fi akka fedhe ta'e takka yoonii fi hamtuun takka ka'e kana keessa nama mudatte ta'es barbaaddanii anumaa agartanii jeetiin isin abdadhaa jechuudha. Hordoftoota qabaachuu jechuun waan guddoo takka wallaahi laazima irra addanaa baate. Saniifuu hedduu takkaan isin jaaladha. Hedduu takka naaf galatoomaa. Rabbiin akka niyyadhe akka niyyaateetii siif haa guutuu jaatuma. Du'aayii naaf godhaan isin jaa maaliif biyya namaa kana keessatti jijjiiramuma haa finnuu jeeti kanii fi asinis asii biyya namaa kana keessa nu dhiisee nu biraa deeme jijjiiramni kun yoonii fi biyyatti hogguu galteeti takka dubbattee suma hidhan yoo ati dubbachuu baattee suma hidhan xiqqishoon ulfaata jechuudha jireenyummaan biyyaa sanuu. Saniifuu miyaa hordoftoota kiyya viidiyoo kana warri ilaaltan warri ilaasii ilaaltan wanni isinirraa xalabaddu. Wallaa kaniin ulfa qabu kaniin ilmoo qabu abbaan mana kiyyaa akkana biraa fagaatu hin fedhu. Laakiin jireenyuma kana waliin jijjiirraa jireenyi kun maaliif Yemen kana keessa teenyee waliin hiraarraa harkaa fi afaan jidduudha jiru Yemanii jireenya kana jijjiirraa yaada jiruuf jechuun inni anaa fi ilmoo anaa ulfa qabdu asin na dhiisee deeme. Jijjiirama san rabbiin haa fiduu jaadhaati du'aayii naaf godhaan isiniin ja'a. Du'aayiin nama nama hin beekne ta nama nama hin beekne ta garaa keessaan siif godhe hedduu takka qeebalamtii jechuudha. Saniifin du'aayii tana hordoftoota kiyyarraa xalabachuu dhufe anillee numaan salaatee soomanee du'aayii jireenya kiyya kana godhu jira yaa rabbi kiyya jireenya kiyya qofa osoo hin ta'in jireenya ilma namaa hundaa'u itti godhu jira. Rabbiin jijjiirama ati ni niyyattee fi waan ati niyyatte san rabbiin siif haa fiduu ja'atii du'aa'ii naaf godhaa anaa ulfa qabdu kana kan ilmoo hin qabnes rabbi ilmoo haa kennuufi. Ja'a du'aa'ii naaf godhaan isiniin ja'a. Du'aa'ii teessaniin xalabachuu dhufe dhugaa rabbi dubbachuuf waan biraa takkaaf hin dhufne. Alhamdulillah rabbil aalamiin warri du'aa'ii gootanis du'aa'iin teessan qeebalamte warri yaasiniif du'aa'ii gootanis bahee taganaatiif illee rabbi haa eegu. Hidhame jee viidiyoo isinii maree isinii boo'uu hin feene dhugaa rabbi isa yoo jaalattan bahee jeetumaan hidhaa isaa keessa hin dhageenye gammachuu bahiinsa isaa isin dhageessisuu fedhe. Saniif hordoftaa fi kabajamtoota kiyya alhamdulillah rabbil aalamiin akkumatti jiraatanii jiruudha rabbiin lola kana jalaa isin haa galchu isin haa baasu waa hunda nagee isinii haa godhu ilmoo waan qabnuuf namni ilmoo qabu biyya kana keessa rakkisaadha rabbiin ilmoo isin hojii beekte isin nagayaan isin haa galchu jaa du'aa nu hundaafuu nu godhaan isiniin jaamusha ana qofaaf godhu osoo hin taane du'aa nama nama beekne ni qeebalamti. Saniif viidiyoon kiyya kanneen irraan na qabaddee dhufee kanuma fakkaata. Viidiyoo biraatii walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.